Dhugaa miti. Wallaahi wallaah namni Oromoo keessattuu namni muslimaa ka fayyaa qabdan, ka sammuun nagee isin qabdan, ka dhugaadhaan rakkataadhaaf rakkattan akka abadan isa hin fille. Kana isiniin dhaman. Namni Abiyyii filtan, namni Abiyyii deeggartan dhaggeeffadhu. Nama Oromoo irratti shira yaaddan kana beekaa. Abiyyiin Oromoof hin tahu, sabaa sablammootaaf hin tahu, Abiyyiin aangorraa bu'uu qaba. Waan takka sodaa isaarraa hin qabu ani. Dhaggeeffadhu. Amma duraan dhiifamaa isin gaafanne. Abbaa kiyya jechaan hawaasaan irraa dhaladhee kana jechaan aboo Abiyyi kun kaleessa aangorratti baheeti. Mee rabbii je'iiti. Ammaaf xiqqashoo ni laallaati. Mee dhiisii naan ja'a malee an guyyaa inni dura dhuferra namtichi kun akka diddaa Oromootiif deemu, akka farra tokkummaa Oromoo ta'e, akka gartee munaafiqa guddaa ta'e, akka gartee dhugumatti fir'aawna ta'e an gaafa san dubbiin naa galte. An iffarsuuf hin jiru. Namni guyyaa duraa Abiyyii balaaleefate anaa fi Marroo qofa. Marroo fi ani kitaabni keenya tokko ture haala tokko irra turre. Dhaggeeffadhu. Ani Marroollee hedduu keessa beekuu baadhu. Kaayyoon kiyyaa fi ilaalchi anii fi Marroon qabaachaa turre Abiyyiidhaaf tokko ture. Namuu gaafas harka dhawaa ture. Ani kijibaaniin ifirraa hawaasa kiyya harka hin darbu jee walgahii isaaniitis dhaqee namni biyyaa wajji balaan balachuudha je'ee biyyaa waliin callisee ifirraa ta'e. Gaafas an maraataa naan jee. Arra immoo nama meeqa manguddoo wallahi na bilbilan dhiifama na gaafatan. Summa wallah. Aboo gaafasuu ati qaallichi kun akka sirrii hin taane beeytee turte garuu if duba deebite naan jaan. Laa wallaahi manguddummaa abbaa kiyya natti erganii abbaan kiyya rabbumaa je'iti. Aboo Abiyyii kana mee hiree kanninaafi amata 2 haa xiqqo jiraatu mee ati amma ija namaatis hin bu'ini ilma xiqqaadha mee naaf obsii naan je'e. Kabajaa abbaa kiyyaatiif kabajaa hawaasaan irraa dhaladhee kanaaf Abiy duraan ani gartee nama sirrii sin seene nama hamaan si seeti dhiifamaan jeen jechuu fuula isaa duratti san qofaaf hin dhiifama gaafadhee malee dhiifama gaafachuu keessan ittiin sheena maaliif ilma abbaa harka darbuu hin ta'u jeeti ilma hawaasa harka darbuu hin ta'u jeeti kanaafuu arraan booda tana booda abbaa kiyyaas dhugaa walitti himnee jirra. Waa'ee Abiyyi irratti anaa fi abbaan kiyya akka walitti isin buune abbaan kiyya illeen amma na deeggaruu fi naa waliin jira malee abbaan kiyya waa'ee siyaasaas keessaas hin seenu waa'ee siyaasaa keessaas waan seenulleen inni moggumatti wanni jira malee amma guddaadha abbaan kiyya. Kanaafuu abbaa kiyyaas itti himeen jira. Rabbiin umrii fayyaa imaanaas isin haa kennu. Please tana keessatti waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala haqa je'e natti mul'ise biltsiginnaa miti waraana Ameerikaatillee dhugaa itti himurraa hin deebinu of dubatti. Agartanii dheengadda waraana Ameerikaa dura dhaabbannee sirrii miti sirraawaa jechaa turreen maal yaa waraana biltsiginnaa san.